baangaalin odoo deemtuu nama gufatti baangaali akkanaatiin nutti gufatini jechuun dirqama taatee jechuudha sini galaabi baangaaltichaan nurraa gattaay baangaaliidha itti himneeti jira amma dura laal gaafa lidatu ayyaaloo fi Jawahar Mohammed gaafii fi deebiidhaaf dhufan inni Jawahar nyaachisuudhaa ka'e namichi kun amma biltsiginnaadha ta'ee naaf hin galu shakkisiisa amma dhugaa ni shakkisiisa sini galee amma namichi wanni kun dhugaa ni shakkisiisee jira baangaaltichi Girmaa Guutamaa jennuun kun ka director OMN dha kun nama shakkisiisee jira hida geessanii abbaan feetan isa jaaladha abbaan feetan dhiisa nuti waan jennu numa jenna asirratti maaliif miidiyaan mataa keenyaati yaada mataa keenyaa dhiyeessina isinis miidiyaa keessanirra yaada mataa keessanii dhiyeessa footoo tiyyaas akkasii gad deebisaati Girmaa Guutamaa tuqee jaati iyya isin galami iyyuu dandeessan jechuudha nutis hangeenni dhufee nu gufatetti irraa gad hin buune jechuudha maaliif Kamaal galchuudhaa tuffate interview godhuu dhabu fedhu haa dhiisu garuu deebi'eeti guyyoo waariyootiin waa je'e laal guyyoo waariyoo maal je'e achirratti deebisaa kannee jira bara yaameetiin na didee akkam yaameetiin na didee jechuun afaan akkamii yaame gaa afaan dippiloomaasiidhaan yaame bar namni akkaataatti nama yaamuu jira bara Jaal Kamaal keenya hootu si barbaannaa waan akkana yoo waliin goone hoo yoo shaayii fi bunaa fi kana yoo waliin dhuyne hoo hajawutu jira jechuudha bagana gaan dhufte Sinigale namni akkasitti nama yaama ummanni Itoophiyaadhaa kuni keessattuu Itoophiyaa tana keessatti namni kun kabajaa namaaf hin qabu amma baangaaltichi kun Ameerikaadha ture malee bikka biraan ture Sinigalaabi baangaaltichi kun dirree lolaa hin ture dhagaya Girmaa Guutamaa namichi jettanii baangaaltichi bikka biraa hin turre inni Sinigalaabi akka Kamaalitti Oromoodhaaf hin dheebonne Girmaa Guutamaa akka Kamaalitti Oromoodhaaf hin lolle yaa naas Sinigalaabi Masaa Nuur wa Masaa Alward Sinigalaabi Girmaan خليك نتركتي Girmaa Guutamaa akka Kamaal galchuudhaatitti Eertiraa hin dhayne nillee hin qabsooynees Sinigale inni scholarshippiitu isa baase hireedhaatiitu isa baase nama lolee hin fakkaatu nama guyyaa tokko rasaasni cinaa babee hin fakkaatu Sinigale amma nama akkanaa kanaatiitu Kamaal irratti qoosee jechuudha tana jechuun lafti tun Ramadaana namni tokkolleen kana dubbatuu sin jiru waan hin jeejee booda soorii jechuudha Sinigale ajandaa uumuudhaa deeme jechuudha baangaaltichi kun atu Somaaleedha an Somaaleedha Somalia is better than you okay J Oromo Somalia is better than you okay if I'm Somali I'm better than you okay Somalian si caalti yoo an Somali on tees sin caala beek dhuga zaahirin sittima Somali on tees mataa keetii irra taa'eetiin keyboardii irratti taphachuu danda'a Sigale dirqama baangaalticha kana faarsuun qabnu re inni director ta'e ban faarsuun qabu amma duraan jallina irratti arke inni professionala miti inni buquudha miti OMN keessa taa'uudhaaf director ta'uudhaaf buquudha miti su Sinigale inumaa tokko namtichi keenya akka sheetichi keenya akka abiyyi du'aayaa wanni haa godhu jee style isaa sanaa taate jirti beete hogguuti ilaalaa beeta dhugaa rabbi namicha keenya san hogguuti ilaalaa style isaa sana karaa beetani kana jeeti laal yaa rabbi Girmaa Guutamaa achiraa kaas yaa beete akkasitti itti godhaa yaa rabbi abiyyi achiraa kaas yaa beete itti godhaa beeta akkasitti namicha keenya sun naateeti harka kana kana godhaa beetani harka kana kana godheeti sanuu sheega biltsiginna aarsuudhaan beekami beekiga akkana godhaa beeka kana godheeti itti godhaa beetani harki isaa hogga waa kadhatu kana jaalaa tana laala tana kana jaa beeka akkana godha kanaas jedha
akkasitti itti gadhoo jechuudha. Kanaaf girmaa guutamaadha OMN daayireektara ta'uudhaaf hin ta'uuni dandeettii hin qabu. Nama akkasiitii miti kan OMN irra taa'u nama akkasiitii miti. Isni galaami ijoolleen teenya taarsiidhaa asirratti mataa keessan kana cheekaap godhaa isin rakkoodhaan adeemtanii fi fuuyti. Waan takka takka odoo addan baasne lakkii girmaan ta'ee jira Jawaarii tolchikaate deemasi. Isin waan hunda faarsuu kana dhiisa okay. Rakkoo qaba namichi kun yes rakkoodha qaba. Rakkoo isaa sallaaliiti ittiin okay. Waa hundan faarsin waan Jawaar fide achirra duqqusii godhe hundan faarsin. We don't need him. Nuti hin barbaannu waan akkasiisan. Likki dhatti himna nuti. Okay. Waan akkanaa kana likki itti himna hin taane yennaan amma dura gaafii fi deebii namni gaafii fi deebii akkasiisan nama wanni godhu. Namni Jawaar taatee lidatu ayyaaloo namichi fincaasise malee inni silaa akka baangaalticha wanni kanaatitti nyaachisee ka'e Jawaar. Numa Jawaar ta'ee walitti qabee isaan sadeenu isaan lameenu bikka takkatti liqimsee kutee malee sila amma nama biroo silaa ta'e kan akka Daawud Ibsaatii fi namootan tokko silaa ta'e ummata gaazexaa fi kanarraa ummata waaduu dubbisu silaa ta'e nyaachise jechuudha. Gartanii girmaan khayfiifu afaan amaaraa hin beekne waa xiqqisoo dubbateeti ingiliffaa keessa fida. Waa xiqqisoo dubbatee ingiliffaa keessa fida. Inni waan akkasiisanitti hin gahu hujii isaatii miti bikka hin jira seenanii bahuudha qabaachi keessa. Mawxaataan labba. Sigale girmaan achi keessaa bahuudha qabda OMN gadhiistee bahuudha qabdaati. Bikkittoon sun siin hin malle. Sigale bikkittoon sun teetii miti. Bikkittoon ta'e ni jirti. Sigale ati wanni ati ta'uu qabdu raddaat kaameeraa ta'uu qabda. Minaalbaat kaameeraa yaajii ta'uu qabda. Malee OMN daayireektara jechuun bar waan sabaataati miti bar. Wanni itti Jaafar Alii keessaa bee maal? Wanni itti Jaafar Alii ani bikkatana malee asiin naanii mallee je'e irra cichee isaa fi Jawaar irratti wal dhabaniif maali? Wanni isaa fi Jawaarii fi Jaafar Alii wanni itti lafee wal afaanii fudhatanii waliin fiiganiif maali akka waraabessaatiif? Hay bikkitoon bikka sabaataati miti bar. Akkanuma fiidanii wanni gootanii kana baangaalii waa takka illee hin beekne afaan illee hin beekne afaan hidhaadhaa kana. Girmaa guutamaa jechuun nama akkasiiti. Isaa akkanaa kanaatitu Kamaal irratti as bahee jechuudha. Rakkoon karaa Kamaaliin hin jirtu odoo hin taaneen ni jirti. Rakkoon maali? Kamaal akka mataa isaatitti rakkoo qabaa miti hin qabu inni rakkoo. Dhaabaatiitu rakkoo qaba. Dhaabni tokko waan fedhee utaanaan miidiyaa mataa isaatiin deemachuudha qaba ture. Miidiyaa akka miidiyaatitti akka ONN-dhaatitti deemachuudhaan qaban ture. Akka dhaabaatitti atbaa'oodhaami atbaa'oon miidiyaa mataa isiitiin deemachuu qabdi turte. Akkuma shanee kanatti ONN kanatti sinigale amma girmaa guutamaadha Kamaal miidiyaa hin qabu bikkittoon takkallee bikkinni irra dhufee itti haasa'u hin jiru jechuudha tuffii akkasiisan qaayib jechuudha. Habiibi namni kun bar nama birgeedii meeqa fuudhee deemee barboo Itoophiyaa keessa. Nama bar waraana shaneedha waraana godhee barboo nama Daawud Ibsaadha akka inni yaamamu taasisee barboo Kamaal jechuun Oromoo tanaatitu waliif hin quudhine malee Kamaal jechuun bar dhiiraa bar namni kun cal je'ee teenyaan nama bas laafaadha seetanii barboo isiniin kun hay tuffi amma dhugatti baangaaltichi girmaa guutamaa ja'aniin kun OMN rabee jeetuma bulguun kun bar hoggalaalan hindi fakkaata bar hindi isa akkanaa kanaatiitu isaa hindi isaa laalan hindi fakkaatu kanaatiitu Kamaal irratti afaan banee jechuudha. Isin galaami warreen Kamaal hin feene ijoollee teenya taarsiidhaa cool down bu'aa deemaati. Warreen Jawaar malee jettanis deemaa rafaa isin deema. Isin warruma akkanuma waa faarsu warra waa takkallee adda hin baafanne malee wanni dhaamiti. Abalu faarsee faarsitan malee
namni kun maalii addan baafattan hojiin isaa maali dandeetiin isaa hangamii hin beetan isin okay kamaaluma kanaahu dandeetii isaan beetan silaa beetanii Jawaar irratti dhiibbaa gaggeessitaniiti akka yeroo hunda miidiyaa OMN irratti dhihaatu taasistan ture isiniititu darbe badisa isini kadarbe hay yoo isin achi darbitan bar rakkoon oromoodhaan beetanii nama jabaa ifii kana achi darbiteeti manguddoo lallaaftuu tanaan ka'aanuu qabsaawaa jettanii bar nama jabaa kana hogga fuutee lafa keeyse lallaafaan eessa baasaatii dhufee si wanni jaa hay wanni amma deemaa hidorgomneetee deemaa hundinuu ummata faayida takka hin qabne karkaarseedha hundi isiidha garuu kan akka Kamaal yoo darbate darbanoon isaa sun lafa hin buune jechuudha nama akkanaa kana dhiistaniiti waan hin jirretti afaan bantan Kamaal jechuun bar nama bar kadhatamee bar kadhaadhaan bar Ugaandaa raas dhufee bar mush nama akkanumatti harka kannatee as dhufen seena nama akka hangaasaa faadhatti boorsaa fannifatee seena Kamaal Abiyyiitiitu asii Ugaandaa dhaqee Ugaandaa irraa akkasitti fide kadhatee akka daa'imaatitti akka daa'ima sila abbaan karameellaa ifi aboolet bitee afaan kaa'utti akkasitti kadhatee fide malee kophaa isaa hin dhufne bikkittoonni isin kalata qabdan gaafa sila akkasitti Abiyyi deemee kadhatee isa fidusan airportitti eedanii akka nama hajjii godhee dhufeetitti karameellaa irratti naqu wallaaluudha gartanii wanni isin hin godhiinsan sila gaafa inni airportii seenu san karameellaa murtanii akkasitti irra naqxanii haflaa arra aangoorra jira isiniitti darbe ani fidee waan ummanni isaatu duuba hin jirre maaliin itti godha akka kajaamutu jira jechuudha mootummaan maal godha ummata waa takka illee hin beene ummata akkanaa kana ol naqate jechuudha deemtee rakkoon nu bira jirti jechuudha nuti Oromoon akka Oromoodhaatitti laafaa jabaa ifii kana jabeeffachuun beenu sila Oromoon naannoo hundaa walitti baatee Kamaal jabeeffachuu qabna ture garuu maal goona yoo hawaasni keenya kaarsiidha inni ol seenee jira Jawaarii wajji seenee jira Jawaarii wajji no dandeetiin isaatis qoba tan Jawaaris qoba dandeetiin Jawaarii fi tan Kamaal qobaadha waraan Kamaal nama loltuudha nama biyyaan deemuu danda'u nama akkasiiti jechuudha hay ummanni bar hoggara akkate bar isa dhaqaa bar gaafa Jawaar ajjeesuudhaaf marsanii san eenyutti dhaqan mee himaa isin Kamaalitti dhaqan Kamaal gattaa'ee dubbii isaan hin dubbanne dubbii isaan sodaatan hunda isaanii akkana taa'ee firra fincaanu sanuu kana sodaate sodaa takka malee gattaa'ee dubbatee firraa kaase jechuudha takkittiin warreen silaa hayyoo ta'ettanii warreen silaa hoogganoo ta'ettanii takkittiin isii kan haasawni isii gurra nu seene hin jiru kataa'ee sirraa buqqaase ka Jawaarilleen afaan banee akkanatti ilaalee ajaa'ibe ka Daawud Ibsaa afaan banee ajaa'ibe Kamaal malee takkittiin hin jirtu isa kan akka dhiiraatti dubbate ummanni kun garuu tattaa'uudha turan dandeetiin isaaniitii fi tan Kamaal tana nama akkanaa jabaa kana diinaatiitu itti heddummaata mixiidhaatiitu itti heddummaata mixii itti heddummeessaniiti akka nam tokkollee cinaa hin dhaabbane laaffisan jechuudha kana arraan tana baangaaltichi Girmaa Guutamaa kan OMN keessa hojjetu
Daayirekteerri OMN dha itti hanjame jechuudha. Hanjama. Asii galee asirratti ijoollee teenya dhagaya. Asirratti wanni isin laaltan Johar mootummaa if dandeesse. Johar akka Joharitti mootummaa if dandeesse inni. Mootummaa if dandeesse. Hoogganaa qeeroodha wanni hundinuu daftee sa'aa 24 keessatti isa cinaa dhaabbachuu danda'an. Isin galeemi isa cinaa dhaabbachuu danda'an. Akka Jaal Daawud Ibsaadhaa simatamu akka simannaan guddaan sun taasifamu kan godhe eenyu Jawaar Mohammad. Isin galee isa jechuudha. Ammoo namni irraanfatamee dagatame Kamaal jechuudha. Tana hunda kan godhe eenyu Oromoodha. Abiyyi akka abiyyitti mootummaa abbaa irreedhaati. Isin galee tiyya maleedhaa ja. Daawud Ibsaa faadhaatiitu aangoo naa kannee ama tokkoof naaf ida'anii jiranii. Ama tokkoof naa ida'anii jiranii jeebar aangoo. Ammoo Kamaal antana keessaa hin qabu ja. Asirratti gaammaan tana waa'ee gaafii fi deebii warri OMN dha kun akkaataa itti nama yaamtan dhiistaniiti nama kana isaa nama odoo namni aarafaa qabu kan nama kana hin tasgabbeessine. Akkuma dhuftaniituma nama yookaan biizii tahee jiru fa'aa irratti dhooytanii hoottu jettaniin. Hay namni bara hoggaa akkasii san lakkii jechuutu mala. Ammoo gabbaatanii hoggasuma waan takka irratti ol darbuu odoo hin taane tasgabbeessuu qabdan ture. Rakkoodhaa fi kanaas keessaa ni hiikuu. Gartani? Odoo kana hin godhin namicha waa takka illee hin beekne kana fiddanii ol baastan jechuudha. Girmaa guutamaadhaa hin taane ati. Biquu arlaham OMN keessa taa'uudhaaf hojjechuudhaaf biquudhaa miti dandeettii hin qabdu ati. Hin qabdu. Hin qabdu ati. Sigale. OMN keessa kataa'uu danda'u Johari. Johaar akkan teenye Oromoo tanaatiitu afaan itti babbana. Warreen biltsiginnaa tanaatiitu afaan bana. Sigalaami. Johaar ni danda'a bar waa hunda oofuu ni danda'a. Garuu amma akka laalutti kan qulfiidhaan deemu jiru OMN Johari. Akkamitti waa hunda natti hin kanninee kaja'uu qabaanse ammaan tana. Girmaa guutama ati marakkoo teenaatiitu arke qulfii hunda maaliif natti hin kannine no hin taatu. Hin taatu. Ati nama qulfii fuudhee guututti biltsiginnatti kan nuu hunumaatu. Wanni maantana ati beekaa Kamaal galchuu irratti xiyyeeffattee isa irratti roorristuuf isa irra bobbaateef qulfii guututti si harka hin geenye. Si galee daayirektarummaan guututti si harka hin geenye laal. Johaar ni laalaa bar Johaar bar akkanumatti waa hunda fuudhee sittiin kannu bar. Guututti fuudhee sittiin kannu. Kuni Johaarii bar. Si galee. Hay ni mirqaate kan jenne normaal mo kun hoggaan si laalu. Fuulli kee waa nama dhugee fi kana illee fakkaatu hoggaan si laalu. No mana gaya fakkaata. Si galee. Garuu gaa baangaalonni kanaa kun hin beekamu beeka. Baangaalonni kanaa kun hoggaa dhudhuguudhaa deeman. Dhodhokatanii dhudhuguu faadhaatitu jira. Ammoo haa jennu Kamaal irraa nuu bu'i. Kamaal galchuuti irraa nuu bu'i. Kamaal waan fedhe haa godhu fedhu waan fedhe haa wanni jiru bu'i irraa. Bu'i. OMN ammoo OMN ummata kaanis numa fiddanii maaliif isa kana hin dhiyeessine qoy. Maaliif hin dhiyeessine? Eega dhufee fi arma jidduu Kamaal galchuudhaa bar akka seeraatitti bar kabajanii bar guyyaa tokko bar hin dhiyeessine bar boo.
guyya tokko dhiyeessanii bara. Ansilaa naa taate kolkolee taan walitti dhiisee facaaseetiin isa qofa as yaama ture. Nuti nama jabaa nama Oromoo tana deemuu ni danda'u feena malee kanneen koshoroo mata daayipara kaayatee deemu kana asirratti nu deemaa ooltan yaa akhi. Seegale namni yoo lolees waa namarraa kaasuu danda'u kamaali yoo dubbatees kan Abiyyilleen sagalee isaa hogga dhagee bira fincaanu. Seegale ka Abiyyi sagalee Kamaal hogga dhagee hayyama hudduu isaatiin alatti fira fincaanu jechuudha. Bara goggaa hudduma fi kanaa hayyamsiisaniiti hanga kontirool gootuu jira bara. Garuu Abiyyi sagalee Kamaal hogga dhagee kontirool godhuu hin danda'u gadhiisa. Bakka ilaqqaal nagariyyoo. Isin galee akkas jechuudha. Kamaal gaaree wanni gootu hin jirtu kunni bara kennaadhaa bara. Kennaadhaa bara. Wanni inni birgeedii meeqee wanni san keessaa gaafa mallassan fuudhee deemeef maali? Nama dhabe. Nama dhabeeti kophaa isaa ta'e kophaa isaa waan ta'eef fuudhee kuteen jechuudha. Ka'ee Eertiraa dhaqee Eertiraa gaa Eertiraa hogga dhaqee daawwifaan hunoo ta'aniituma akka gaariitti waraanaa fi kana kanaas leenjisuudhatti jiranii jee dhaqe. Hogga dhaqu bikkittoon mana hidhaati. Qilintoodha. Namu waan qabuu fi kana kannee harka samiirra ol qabeetuma guyyaa lamaaf hoteela seenee achi booda bikka biroo taa'uu jechuudha. Sanirratti Kamaal lafa jijjiirrachuu danda'e malee silaa waraana isaatii fi waan dhufe hundaa waliin ol dhaqe jechuudha. Maaliif namni tokko hogga biyya namaa dhufe heeraa jira seeraa jira jechuudha. Akkasitti waan qabuu fi kana kanaas kannee baqatee jechuudha haareetti. Sanirratti Mallas Zeenaawiidhaa jee bara Kamaal galchuu ይዋጋኛል ብዬ ነው የጠበቅኩኝ ግን ሰራዊቶችን ይዞ ነው የሄደው እንደዛ ማድረግ ግን አልነበረበትም ቆሞ ከኔ ጋር መዋጋት ነበረበት ጄበይቴ ወራኒ ከማል ጃል ዳውድ ኢብሳዳ ስላ ጅራቴ ከን ከማሊ ወጅ ጋፈሰ ወልቲ ኢዳአቴቲ ስላ ሁምነተካን ገዴቢ አንቱሬ hinjiru waggaame huno waggaame guutu iyyaa turremi beeran keenya huno asii tan harargeeti maali wallaggaa kanneen asii khaanii huno warreen beeran hiikamte tun asii eertiraadha dhaynaa jaanii akka nama hajjii godhuutti beerri kun asumaa dhaqee achumatti hajjii goggodhaan ture irra guddaan beeraa hajjiin isaanii eessa ture eertira ture bara خيسان أسينوت تخجبان أرى طيارة ميكا بوسني أرى فنجيرة بوسني ميشان سن هندين ونجرتو أرى تاك نجرتو زيرونو قالتني خجواري قا ربي وجد جوار توكيشاتي تو كمبيوتر رئيساتين أباي سهيدا سكر هندا فاني فاج عزيزي أكا إني تقرايتي قالو تازي چودا galanni khajuarii fi kan qeerooti odoo rasaasa tokkoon dhahin jechuudha ameerikuma taa'ee sigale qabsoo inni godhe beekaayi qabsoon isaa tun hangam takka hanga isiin tarkaanfattee beekaayi biyyatti ol gale humna isaa beeka ammaas Jawaar dandeetii isaa beeka sigale akka yoo Jawaar qeensi isaa tokko waa ta'u qeensi isaa yoo cabe addunyaan sun girgirooytu beekamaas akkuma guyyaa dhihootti jechuudha lafti sun yoo waan takka taate akka waa badaani beekan mootummaan Itoophiyaas tolchee beeti abiyyiitun beeni garuu abiyyi guyyaa dhihoo hidoo goggore maaliif namni kuni akka waan inni kun qabsaa'ee fideetitti
Jawaaritti bu'e ilaala. Ergamtuun buna namaa qiqqicuu barte kanuma waan kana hunda isiin goote ibseeti. Kanaaf jarjartee Jawaaritti buute. Amma garuu ifa gartee jirti. Maal akka irti uumamu hun amma ifa harkee jira. Kana beekaa amma hafuura ittiin baasu Jawaaritti. Hafuura takka hin baasu. Yoo Jawaar waan fedhellee godhe. Sigale kanatti guyyaa dhiyoodhaa gaafa lidatu ayyaala wajji taa'ee Jawaar haasa'u wal mammarihatan laayivii isaanii irratti toora nama 12,800 daawwachuu ture. Achi keessatti abbichuun isif lakkaa'e gaama. Akka namachitti taa'ee hirmaatee hojii isaa dhiisee as fudhatee isaan daawwachuudhaatti seenee jechuudha. Kun amma naaf piraayim ministeeraa miti. Kun biyyaan deemuu hin danda'u. Sigale nama ifitti amantummaa hin qabne Abiyyi. Laata uummanni kun maal jaanii bar Abiyyi jechuun bar nama humna deemuu kanaa bar firratti hin beekne bar. Waraana qabatee deemuu kanaa bar nama firratti hin beekne bar yaa jamaa. Fedheetii miti bar Jawaar mataa isaa taphatu kana. Jawaar mataa irra taa'ee buloona 25 guyyatti irraa hiiku fedheetii miti bar. Waan inni ashaangullitii ta'e bar Jawaar guyyatti buloona 25 mataa keessaa hiikaa bar isa. Sila amma Jawaar achi keessa hin jiraanne bikkitoon ganda Habashaadhaa ganduma bunaa fi kana itti qican san taatee jechuudha haareetti deebitee wayyaaneen qabatti. Maal asii kolkoleen takka yaabbaay guddaa inyaanii malakkatanaal jaanii iyyanii mitiiti. Biyya keessaa namni ifaa hin qabne isaan asii yaabbaay guddaa inyaanii malakkatanaal. Indaaw aggaxaami Itoophiyaና ግብጽ ጦርነት የሚከፍቱ ከሆነ ምንድነው የሚሻለው ነው ገየቱ ያለ እድል ከትግራይ ጋር እንት ማለት ነው መቆም ነው ያንተ እድል ከትግራይ ጋር ቆመ አብይ መደብደብ ነው በቃ ከትግራይ ጋር ወይንም ከግብጽ ጋር ቆመ አብይ መደብደብ አለበት እስኒ ገላሚ ውሃው ደግሞ አያልቅም እኛ ሀገራችን በየመንደሩ እኮ መብራት በተራኮ ነው ከዛም አልፎ ልብስም ራሱ በተራኮ ሆነ ሲገላሚ ኢፋዳ ገንተ ኸኘትማ ነሙ የጉያ ተኮ ገንቲ ተኮ ኸን ቀብሲፈቱቴ ቀበሌንታን ጉያቲ አኑ የቹን halkan kan guyyaa kan qabalentun adukanaan bulti amma hooleyyiin takka warreen biltsiginnaadha warreen hogga ifiifu akkanatti ilaalan qumaaxaan fuulli isaaniitii fi qaamni isaanii kireemaa fi saabunni ni hundarti wal ol baateeti ijjiti andullootuma tokkoon ajaba keessattuu andulloota jimmaa warreen asirratti ol baatee ijjitu warreen bargaa hogga laalan chaarji fixattee Nokia chargii fite fakkaatu tanaatiitu asirraa iyya ol baatee yaa akhi bahiiti deemiti hojjedhu deemiti asirratti ol baatee nuti ni yiniti hiji wadeza qabsoo isinif fide seetamoo abiyyiitiitu fide seetan fasaamoj Jawaar khafide qabsoo Jawaar Mahammad khafide Jawaar itti lafe nuti khasagalee taa ture isinin ture agaafasan eessabbaa keessanii turtan hoggaasan gaafa nuti sagalee taa ture gaafa nuti asii reefka oowwaa kana poosi godhaa turre isin bar reefkuma kanaa maxxansitanii namaan gahuu nu bar isinitti ulfaata ture bar ማንነታችሁን እኮ ያኔ እኮ ደብቃችሁ ቁጭ ብላችሁ እኮ ነበር ግማሹ ጉራገኛ ምትዩ ጉራጌ ሆነሽ ያው የኖርሽ ነበር ስለገለሚ አመገሩ ኡመኒ ፉኛን እንዱበቱ ሁንዲኑ አኝዋ ኮኒ ዱዱፈኒ ኑቲ ኦሮሞዳ ilma abbaa Jufaariitiitu Oromoodhaa qabsaa'e deemase eessa qabsaa'e mitiiti eessa qabsaa'e Abiyyiin buna qicuudhaan beekama taraalaakii ture inni OPDO wayyaaneetu ergachuu ture ammallee inni hujiin isaa san deddeemee Isaayyaas Afwerqiitti buna qicuu qofanni
wanni inni Isaayyaasiin akkanatti aangoo irratti na jabeessii jedhuuniif maali? Filmaata kana haayijaak godhuudhaaf. Isin galee? Kana ammaan tana isin akka waan Jawaar Mohaammed takkaa qabsaa'ee hin beekneetitti akka waan Abiyyi qabsaa'ee waan kana hunda isin fideetitti asii Jawaariin hajibutta fasaamoch ilmaan kadhattuudha. Ilmaan kadhattuuti barboo isin qaanyiin qabdanii barboo isinii ilmaan kadhattuudhaatiitu Jawaar irratti ol bahee Jawaariin hajibuttaa jedha. Sadaqa kadhattuu hunda warreen Ameerikaa fi Kanadaa fi Awustiraaliyaa irraa ol galtan hundinuu farshoo ilmaan farshoodha. Isiniin qomaaxeen akkanaatuun hogga ol baatanii ija namaa quba dhaabdan akkam. Dhugaa rabbii isinii kana silaa akkasitti isin qabanii isinii sadaqa kadhattuu miskiinummaan assalaamu alaikumii malee biyya guddatte biyya faranjii keessaa Itoophiyaatti isin ol galchite kana silaa quba isinirraa mummuranii. Ummata toophanyaaroo hunda maabara maal nyaanna. Isinii akkanaa kanaatiitu sanuu asii afaan qabneettee dubbatan. Jawaar Mohaammed kan nama isin godhee barba'u. Bulguu. Amma bulguun ijoolleen teenya takka ijoolleen Jimmaa warri Jimma eebiin jettu bulguu warri funyaaniin haasoo takka footoo Jawaar faarra eegsii keessa. Mooraaluma isin baraan mooraaluma kamiin akka Jawaar kana bar isin eegsii irra keessan naaf hin galu bar. Jawaar bar isaa jira isaa taa'u miti bar isaa ciisuu amaari fincaanu barboo irratti. Isin galee? Amaarri Jawaar tokkicha bar Jawaar tokkichaa fi bar wanni amaarate hundinuu walii galtee dhagaa bulguu hunda. Bulguu ustaaza keessaniifuu akhabajaan qabne isin ijoolleen Jimmaa. Jawaar tokkicha shakhsii tokko artanii mi kaslaamaan tan isinii fi biltsiginnaadhaa fi kolkolee deddeemtotaan hunda isin fincaansisu jiru Jawaar tokkichaatiitu waan amaaratte hunda Ameerikaa tana keessa isteetatti baasee fincaansisaa ture barba'u. Isin galaami? Jawaar kan fincaansisu ture. Isteeta deemu hundatti fincaansisu ture. Minisootatti, Siyaatilitti, Waashingitan, Niiyorkitti bikka hundanti Jawaariitiitu fincaansisu ture. Maal gootarre kennaadhaati rabbiitu kenneefiga dandeetiidha eeba qabaati. Jawaarii eebifamaatuma deemu Jawaarii namni hogga waa'ee masgiidaa kaasu aniis kana maqaa Jawaariin sheekha du'aa'ii naa godhiif akkaamtuun isa nagarre akka ejji biltsiginnaadhaa isa nagarre akka ejji zinnaash isa nagarre akka ejji abiyyi isa nagarre sheekha du'aa'ii naa godhiif Jawaariif Allahumma amiin. Aboo kun eenyu? Aboo kun abalu eenyuufi Jawaar Mohammediif. Gartee akkasitti du'aayin ilaa ammaan tanaa godhamuufitti jirti jechuudha. Shamarran keenya babbareedduun sababa koronaa vaayirasii kanaan hajjiin hundinuu cufamteeti Jawaar Mohaammed akka kaabaadhaatitti taa'ee shamarran hundinuu dhayxee simachuudhatti jirti bar ziyaaruudhatti jiranii bar. Dhugaa rabbi nama meeqaatiitu dhaqee Jawaar Mohaammed dhaqee harka fuudhuudhatti jira. Kan dhufee hunda fuulatti hin guuru. Ijoollee biyya Arabaa jirtu tana hunda hoggatti bilbilan arras bira dhufuu feena welcome numa jaanii bar. Maaliif nama quudha namaa qabu. Jawaar arra ka Jawaar godhe eenyu ijoollee teenya ta biyya Arabaa tana. Jawaar akka abiyya kanatti gandummaadhaan hin deemu amantiidhaan nama addan fidu masgiida namaa hin gubne hin balleessines nama Oromoodhaaf laalatu ati Arsiidhaa ati Harargeedhaa ati Shawaadhaa ati Jimmaa hin jedhu Jawaar Oromoo taanaan iftaatee deemnaan welcome numa siin jaabar. This is Jawaar. Reality is reality dhalaan. Wanni nuti isinitti himu isin kolkoleen abbichuun waa takka illee hin goone mee waggaa kute san ummata walitti qabeeti soomana fursiiseeti amata kana hoo godhe alaa darragam leebaa koono leebaadha hattichuudha bar hatta'uudha bar hattuun
nama shawwaduudhaaf waggaa duraasan akka namoo abiyyi ja'utti ummata hunda walitti yaame fursiisuu ture. Arra garuu hin jiru sun hundinuu hin jiru. Odoo hawaasni isaa akkasitti isa jaalatuuti, odoo hawaasni isaa isa kabajuuti, odoo daa'imni xiqqaan hundinuu isa jaalatuuti, nafxanyootaan moohamee masgiida gube. Sigale amma asii ijoolleen teenya ta Jimmaa warri maqaa Jimmaatiin deemtu hoolayyiin warreen funyaaniin dudubbatu warreen ijji isaanii hodhaadhaa turi Abiyyi hoggatu qabe asii ati abayyeen tokko yette asii ummanni wanniidhaa kun dhangaggaawwan ummata akkanaa kanaatitu asirraa bahee nutti ija kolkolee. Kolkolee silaa bishaan soogiddaatiin qaama dhiqadhaa jaanii silaa namni ibra wanni godhu kana ummata korichaa qaamni isaaniitu qaama wanni fakkaatu kana qocaadha. Ummata akkanaa kanaatitu asirraa iyya ummata kabajaa ustaazota hin qabne ummata asii ustaazota arrabsu ummata asii ustaazota fuudhee eksiifaa irra kaayu dulloota keessan kana buusaa firraame. Yoo isin dhugatti yoo Jimma ifin jettan yoo isin kabajaa ulamaa'ota keessaniif kan qabaatan taatan dulloota keessan warreen akka Nookiyaa du'eetitti chaarjii fedhatee asirraan kar jedhu kana buusa. Barumsan qaban waa takka illee hin qaban. Eessa baasii qabsoo itame namni mana madaam keessa taa'e akkamitti ije qoy beetinyaa hunda bataa aboo dhageessanii mi ajarana waan tokko isin himna. Yoo dhugaa haa dubbannu enne ulamaa'ota hin tuqinaan nurraa ulamaa'ota tuqinaan ani abbaa fedhe taanaan irraan deebu kuni an feetu arsii taata sirraan deebu'an sittiin as garagal dhugaa rabbi Jawaar taata Jawaar feetu akka feete godhu garuu isumaahu qiyaasaan garteemi yeewulis qiyaasaan garteemi alaal akkasitti tuqaa narraa miidhamin jechaa dhudhungachaa waan jettuun je'iin sii gale afaan kee kana akkana tattaragachaa. Ammoo ustaazota ulamaa'ota tuinaan yaa weeyilis wallaahi siif dhumatti eekam keessattuu asitti ijoolleen teenya ta Jimmaa ulamaa'ota itti roorrisuudhatti jirtan ustaazota itti roorrisuudhatti jirtan laayiviin seentaa seeni garuu laayiviin ati seentu hogga waa arrabsituufi kana nashiidaan ustaad Raayyaa Abbaa Mancaa akkasi biraan dhageemne akka waan ustaad Raayyaa Abbaa Mancaa deemiti ummata san arrabsii jeen fafafa wanni malin fakkaattu beeka zeelebi wa alaykum salaam wa rahmatullah. Ammoo ulamaa'ota eeggadha ulamaa'onni waan fedhan haa balleessan fedha waan fedhan haa dhiisan laalaatuma irra dabra isin galaami laalaati irra dabra asitti nu biratti waan tokko jira keessattuu laala amma Oromoon tun Ameerikaadhaa isaa jiraattu Kanadaadhaa isaa jiraattu Oromoon Oromoodha ummanni biddeena nyaatu kun Oromoodha keessattuu Habashaadha taanaan wanni takka sammuun isaanii kun cufaadha dhagaa wanni isin beekuu qabdan asitti nu biratti imma Prime Minister yoo ta'e footoo wajji ka'uu dandeessa bulchaa biyyaa yoo ta'e footoo wajji ka'uu dandeessa qeequu dandeessa waan feete je'uu ni dandeessa gartanii wanni isin fudhattan Prime Minister Abiy akkamii qeeqamaa miti qeeqamuudha qaba yoo masgiidni gubate yoo wanni takka waa taate qeequu danda'uudha qabdan namni tokko lafa raaqee akkaminna raaqee ta'ee siin jee itti aaruun qabdu paartiin akkana hedduudha beeka paartiin akkana hedduu jira asiis ni jira bifa khaaniifis deebistuuf wanni ta'uudha qabda akkaataa itti deebistuuf beekuudha qabda sigale rakkoo nama keenyaa wanni isin beeytan feesbuuka gubuudha bas kana beeytan bas isin Oromoon beekumsi isiidha feesbuuka gubuu wali dhaadachuu tanaa miti tun bar bu'aan qabdu bar tun bu'aan qabdu anammoo ijoollee teenya ta Jimmaa kun baqalaa waadha waaniin arkurraa waaniin ja'u isinumaaniin ja'a maaliif isin duubatti isin ja'u
isuma fuula duratti hin jaa maaliif laayiviin tun ifiifu namni boodarra dhufees ni arka waaniin nama dubatti namaan jee hamadhoodoon ta'in fuuluma duratti namaan jaa sigale wanni isin rakkoon isin qabdan gaafa masginni gubatu hin dubbatan takka jaa gaafa masginni gubatu hin dubbatan gaafa waa badaatiif kana hin dubbatan gaafa wanni takka illee hin banne gaafa rakkoon takka oromoo irra geesse gaafa san kaatanii iyyitan jechuudha sigale kuni rakkoodha masginni gaafa gubatee sagalee ta'uun dirqama sirra jira ka gaafa sanuu hin dubbatini rakkoon takka hogga uumamte iyyitan jechuudha sigale kan asirratti dhiirti teenya tajimmaa abshaala ta'e shaatira ta'e shamarran keessan shaatira dhiirti jimmaa shaatiraa miti sa'a 24 isiin sagaluma shamarranii qofa dhageeffatteetuma akka waan reediyoo jarmanii fi FM dhaatitti sanuma dhageeffatteeti deemti bas isiin hidandeessaa yaada mataa keetii kannachuu dandeessaa bar sigale kana godh ol baatee arrabaa fi kanaaf wanni hin ta'in namni isin waa jechuun qabdanis namni kun nama akkamii sadarkaan isaa akkamii jettanii ilaaluudha qabdan hogga waa arrabsitan feesbuuka kanarra faamiliin tiyyanni jirti amma nama tokko jira akka waan haadhaa fi abbaan kee deemiti intalati jesan naa eegii waan je'eni kadhufteetuma si jala teesseetuma si eeduu jira ati maaliif akkana goote ati intala abaluuti wanni kanaa kun gaariidhaa miti jettee tanuma si eeduu jira sigale ta fuutee ganta keessanitti riippoortii gootu san irraan kaayatina sun amma if dandeessee deemuudha qabdi fiifu maaliif ati if dandeesseetu ol baate ani eenyu waan if taatee ol baateef hin sodaatii waan baateef san dubbadhuuti bu'irra ammoo sodaattee booda dhiifaman gaafatin hin gaafatin dhiifama ati dhiifama gaafannaan moohamtee jirta bee dhiifama gaafannaan moohamtee jechuudha keessattuu namni keenya namni habashaadha ati waan takka belleessite kaatee guyyaa kaan dhiifamaan isin gaafadhaa ummata kiyyaa jettee waas deebite sirraan hafan jechuudha uleedhaan kana godha isin galaami bishaan abbaayitti safaaxaan hin jiru qabeenyi kun qabeenya keenya qabeenya biyya teenyaati akkuma biitti arabaa yoo gaazni isii irraa tuqame iyyitu ameerikaan maaliif biyya arabaa tana jaalatanii beetanii maaliif saawudii wanni ameerikaan waan isiin feete hunda goggodhuuf ni beetanii gaaza waan qabduufi beeka isin galaami kanaaf xiqqishoo gaa bishaan abbaayee kun nurraa achi fagaate naannoo amaaraa dhaqe silaama naannoo teenya tana silaa ta'e gaarii ture gama arsiitii fi gama harargee kana silaama ta'e gaarii ture garuu achi fagaate amaara harka seeni amaara harka waan seeneef yoo lolli kan banamu ta'es amaara faadhaatiitu dhuma jechuudha amaarumaa dhuma malee nuu miti keessattuu oromoon jarjartee ni lolaaf hin fiigin usitii taa'e amaarri dhaqee itti haa dhumu qabsoo taatu hundarratti lola eertiraa fi Itoophiyaa hundarratti deemee duu oromoodha sabni amaaraa takkittiin hin duune sabni tigraay takkittiin hin duune ammaaliif akka isin akkanatti du'a tana jaalattannaaf hin galtu keessattuu oromoon du'a tana feeti ummata du'a jaalatu akkasi girmaa guutamaadha OMN keessa hojjechuu hin taatu ati baangaaliidha OMN keessa bay at maxxanam miidiyaa san keessa taa'u hin taatu ati maaliif juwaaruu kana beekaayi qulfii guututti sittin kanneen silaa namni kun arra waa hunda sitti kannee
qaata waa meeqa balleessite ati bada hintaane ati hintaane aloonkum baangaaliin akka keetii kun hintaane OMN keessa hojjechuu hintaane si galaami ati bar nama guyyaa dhihoo ummata lameeniif gaafii bar hay namni dhugaa rabbii guyyaa dhihoo silaa namni sun Jawaar hin ta'ini nyaachisee jechuu bar aktiivistoota lallaafaa silaa taate lidatu ayyaaloo nyaate jechuudha lidatu ayyaaloo eenyutu erge ni beektaa Abiyyiitiitu erge Amaara bikka bu'ee haa dhufu malee harka lafa jalaatiin ka'e erge Abiyyi isin gaba akkuma Jawaar kananarraa moohu mee haanarraa moohuu jee maallaqa meeqa itti baaseeti ergee bara akkuma Mallas Zeenaawiidha ba'aaf aantan michila ሰው የለም እንካ ጉረስ አርፈ ቁጭ በል ጄ Mallas Zeenaawiidha teessee nyaachisu oturetti Abiyyis እንካ ቁጭ ብላ ጄ nyaachisa jira jechuudha kanamma discussion qabnaa jee dhufe Jawaar wajjin dorgomuudhaaf mircaan batamalakata sigale bikka sanitti islaama gaazexeessaa jabaadhaatitu achi dhufuu qaba ture Girmaa Guutamaa Bulguu kana odoon tahin baangaalticha kana odoon tahin silaa kaan saniititu silaa dhufuu qaba ture dajaneedhaatitu silaa guyyaa san biktoo asanii malee Girmaadhaa miti Jawaar taatee egaa bikka Girmaadhaatis cufee bikka hundallee guute jechuudha waa meeqa cufe laal sigale akkasitti namicha akkasitti dhufe xiisha keessa kaayatee karameella afaan kaayee galii jeen akkasitti Abiyyi qaanyeessee jechuudha Abiyyi akkasitti qaanyee harka isaa afaan kaayatee akkasitti caljee taa'e sini gaba kanaaf Jawaar galatoonfamuudha qaba nama jabaa fi abbaa jabeeffata warri irratti duultanis irratti hin duulina qabsoodha Jawaar kaasiin gee akka Abiyyi ol bahee deemu kan taasise Jawaar Maamati qabsoo inni godheerraa waggaa meeqa turtaniiti Abiyyi faa maaliif mee wayyaanee Eertiratti hin galchin okay eega warreen biltsiginnaadhaa tanaan eega dhuftan maaliif Abiyyiin mataa isaatiin qabsaa'ee wayyaanee Eertiratti hin galchin maaliif dandeettiin qabu ashkara ture bitamaadha ture sinigale kana jechuudha amma garuu qabsoo Jawaariin akka waan inni fiisaatii qabsaa'eetitti ifiin dhaadate jechuudha sigale kanaaf Jawaar bilisoomnee wanni jeef maali waan fiisaatii fideefi bilisoomne jechuun dhibbaan dhibbatti wanni hundinuu nu harka geesse odoo hin tahin akka duriirra amma wayyaanee galchinee jirra kanaaf qilleensaa miti wama hundaa'uu bilisoomsinee jirra baqattoota biyya alaa keessaas olneenee jirraadha kana bar yoo afaan oromoodhaa waggaa 27 wayyaaneen biyya san bulchiteehu afaan isiidha afaan hujiidhaa hin goone biqiltoon sun wallee siiriidha qabdii haa ta'u hin beekne siirii qabaachuutu mala wanni 4 kiiloo jaamaa suni siirii qabaachuun ooltu biqiltoo Abiyyummaanuu sodaatee afaan oromootti hin dubbanne bar namni bar sodaatee afaan oromootti hin dubbatu bar Leencoo Baatiidhaa amma sodaatee afaan oromoodhaan dubbatu biqiltoon siiriidha qabdiire sigale ummanni kun xonqaayidha ummanni Habashaadhaa kun ummata siiriidhaan deemu amma wanni Abiyyi kanatti jaamsanii akka inni waa takka illee akka inni nama isaati irratti duulu wanni godhan isaanii bar
Mangistuu Hayilamaariyaam isaantu godhe. Hayila Sillaaseedhaas isaantu godhe. Ummataa miti ummanni kun. Isin galee wayyaanee akka isiin if wallaaltee kharasaasa tokko hin dhoyin akkanumatti harka qullaa khaateetuma deemtu hay tiitichuma udaanirra kaa'ee taa'ee kanamish jeen ka'ee kuteechuu bar dhugaan niin ajaa'ibee qaba ta'u wayyaanee waggaa 27 nama kolaasaa turte shaanxaasii fannifattee galuu jechuun kuni hada ajiibaadha meelaala bartuuni ajaa'ibaa barbeekaa yaa jamaa kanaaf amma ijoolleen teenya tawalloodha namni isin waliin qabsaa'uu qabdan Tigreedha Tigreedhatti erkattanii Amaara kana mataa keessa dha'uudha qabdan Tigree saahiba godhattanii Tigreedhaa waliin Amaara kanarra bobbahuudha qabdan Amaara ni khannitaafii miti waan feete khanniif dahaba afiif kabajaa hin qaban isaan kabajaan hin jirtu isaan bira sigale kanaaf ijoolleen teenya tawalloodha wanni isin gootan tanuma jechuudha Amaara cinaa hin dhaabbatina Amaarri Amaara ka isin cinaa dhaabbatan yoo akkam lolli kee wayyaanee cinaa dhaabbadha akkasi yeroo gaarii qabaadhaa amma furaadhaa fi kana kanaafis waan takka takka qopheeffachuudha qabna laftiinis ramadaana yeroo gaarii nu qabaadhaa OMN'n waan itti jirtan san sirreessaa kamaal galchuudha miidiyaa irratti dhiyeessaa girmaa guutamaadhaa ari'uun dirqama seegalaame hin taane namichi dandeetiin qabu dandeetii habba takka hin qabu nama yoo haasee nama gammachiisni haasawni isaatu bar nama gammachiisu bar namni bar nama harkisu ta'uudha qabaa bar seegale namni hogga haasaw kan nama gammachiisu ta'uudha qaba amma gaafii fi deebii lidatu ayyaaloo fi Jawaar Faajii yidduutti ta'e san haasawni inni godhe bas haasaw fokkota kana man harkisni bas wannuma fakkaata wannuma nuubiyaa miidiyaa na fakkaata wannumaatu hogganni akkasitti taa'ee haasesan namni silaa nama akkasitti taa'ee nama daawwatuu fi kana jidduu irratti gaafiilee ajaa'ibaa fiduu qaba ture sigare yee wanni ta'uudhaa mitiiti haasawtaa yookaan Ingiliffaa haasawu yookaan Amaariffaa haasawu kana beena nuti akkasi girma intaaniyaati aalonkim intaani sigale kamaal katti ashoofanii miti kaitti ashoofanii irratti biiraa tokko dhudhuganii miti sigalaami kamaal galchuudha nama isin biiraa tokko irra babbanattanii irratti hanjamtanii miti namni kun nama qabsaawaadha obseeti waa hunda usee taa'uudhatti jira kanaaf itti yaada baangaalticha immoo ati bu'i nurraa hin taane miidiyaa san keessa bahuudha qabdaati akkasi nageetti nu jiraadha fayyaa nuu ta'a